galchumi nagaa nageenni keessan badhaadha. Gaddi hadha oduteen ta mirga bitaa ta afaan booranaa ta guujjere miidiyaa tanaafuyyuu oduun guyyaa irra arma kanaatti siif qopheessina jirru akkuma isan qaraa dhadhagaa turtani kaawuntii Marsabiitii keessatti waan galee jiraa jechuu wanni kaawuntii Marsabiitii keessa galee tanaafuu gaariin kara gubbaa deemu aduuba namee duu waan jechuu jiru hundu karaa jidduu Marsabiitiif mooyyalee deemu karaa kan jidduu jedhani namni gariilleen lafa akka bubbisaafaa deemu jiraalle jedhani jidduu kana duuba namni namiin beenne gaarii kana dheedhan danda'anii gaarii kana dhani tanaafuyyuu gaariin kuniin namaa kee jiraa jechuu gaarii kan namaa kee jira nam gadiin dhiyaannee kee jira tanaafuyyuu namni duu madaa'edhan oduun akka malee laf keessa deemu jirtu namni duutti akka malee madaa'edhani akkas jechuun namni madaa'e gari geessanii jiran hospitaala guddaa kaawuntii Marsabiiti kan maqaan Marsabiit kaawuntii rifaaroo hospitaal jedhan achi akkas geessanii jiran akka danda'anittiin warra hanumaan ta'an danda'anittiin falxinaniif yookaan qarqaaranuu jecha tanaafuyyuu. Oduun arma kanatu dhaqqabdu waan jechuu jiru namni gari gaarii kana hin boomman jedha ka gari gaarii kana garteettiin qawwee nadhanii namallee obbaasaniillee jedhani agammaatti dandeenyetti nama obba hin beennu nama obba hin dhageenye garuu ammoo oduun dhaqqabdu waan isin jechuu jirtu gaarii hadhaniidhan gaarii Marsabiiti kara mooyyalee kan deemu jiru kana mi'e duunkee jiru gaarii kana hadhanii jedhani. Tanaafuyyuu isii waan akka malee jajjabduu jechuu tanaafuyyuu oduun fuula dhibii taakka warra damee waan ambulaansii warri ambulaansii gubbaa ijoo warra beektaa madaa'ifaa guuru waan jettu 3 PSV yookaan public service vehicles are reported to have been attacked near Marsabit town along Marsabit Moyale highway. Tanaafuyyuu warri hullee waan jechuu jiru. Gaarii Marsabiiti kara mooyyalee deemu jiru kara guddaa mooyyalee kan deemu jiru danda'anittiin hadhanii akkanaan duubatti nam keessa jirullee madeessanii jiran tanaaf waan jechuu jiran it is feared there could be casualties and an E+ ambulance has been dispatched to the scene more to follow. Tanaaf warri kunillee waan jechuu jiru jedhaniitti namni madaa'e nam guddaa yookaan namni duutti gaarii sun keessa madaa'edhani haduuba ambulaansii fuudhani yaayyuu fulaa wanni sun itti galte ambulaansii reebuu dhaqeedhan tanaafuyyuu akka jedhaniitti ambulaansii reebuu dhaqee akkanaan duuba nam gari yaayyuu hospitaal guddaa kaawuntii Marsabiiti gadiin dhufan akka danda'anii akkanaan duubatti warra hammaan tolchan qarqaaranuu jecha yookaan warri dhibu kan argate danda'anii qarqaaranuu jecha tanaafuyyuu waan takka tanaa galee dandeenye duraa dabarri san beessifna ammoo eegonni kun galte soda guddootti kaawuntii Marsabiiti keessa deemuu jira haduuba beesharaan akka akkaata dir Marsabiiti keessa deemuu jirtuulleen hidhanii namni cuftinumarroo soda guddoo qabuuf qaraa duraa iyyuu waan akka akkaatti waan galuu jiru waan taateefuyyuu namni soda guddoo waan qabuuf namni cuftinuu baqatee dukka ofii hidhatee namni cuftuu ollaatti galee jira haduuba Marsabiiti keessallee askartiilleen dir keessi yaate. Akkanaan duubatti akka nageenyi argamu tochuu jirti tanaafuyyuu warri qonqotan dhaga'uu jirtan yookaan warri odutan dhageeffachuu jirtan isaan beessimna akka fuula jirtanuufiyyuu naga jabeessan akka fuula jirtanuufiyyuuf eegattan wanni kun eegisiin galtee giduuba haraa alidaayaa. Biqibiqiin tokko namni biqiin deemuu jiru tokko danda'anii dhahaanii namni itti baafatee dhahaan nam kan danda'e hadhee akkanaan duuba nam kan dhahaan ijjeessanii biqibiqiillee irraa fudhatanii jiran eegisuun wanni kun gaggaluu jirti tanaafuyyuu ija karaa gul deemuu jirati namni booda boodaan deemtu gaariin deemtu fuula namni hin deemne yookaan fuula guddoo karaa gaariin gul hin baane gul hin deemini. Uf eegadha akkanaan duubatti warri ragataftanillee nagaa jabeessa isiniin jechuu barbaanna garuu ammoo oduu dhibee taganaa dhalattu dandeenyettiin isaan beessifna garuu ammoo wanni isiniin jechuu barbaannu nagaa jabeessa nagaaf bu'aqa keessa tura isinii jedhatu guujjire miidiyaa waan aariitti galuullee dandee durumaa dabaree isaan beessisa ammoo. Hojjaa qaraa fiixee ati guyyaan kan qaraa akkaatiin chaanel kan caqasuu jiraatu kan daawwachuu jiraatte si gaafadha akkaatiin sabiskiraayib tochite laayik sheeyaa. Koomeen tolchite akkanaan duubatti na sappoortaa jecha galatooma nagaaf eebbu waaqa keessa tura. Tiitenna leensa kuma.
Saku lafti kapana